waadaa jaalaa walii qabna nafeeti. Akkasuma. Feesumni kiyya jirtaan waa'ee namni jooyi takka dhageenya. Hin dhageenye waliin jenne yoo namni waa naaf fidallee sittiin fide. Yoo namni waa sin jallee naaf fidi. Taa namni nje sittiin fide sin je. Waa'ee suusii as keessa ni naqa. Jaala keenya keessa ni naqa. Takka hin naqumi. Obaakoo nadiiftee atitu himuuf kanan. Obaakoo nadiiftee atitu himuuf kanan. Dubbachuun dadhabee. Kee hordoftoota keenya akkam nagee qabdanii fayyaa keessanii jirtu galata rabbii. Arraan tana nageerra turuun barbaadu. Maaliif naafeennichoon ammaan tana sababa micoo kana isiyoo micoo tana wajjin obboleettii tana wajjin annicho biraan godhatti. Naafeennichoo wallollee bakka annichoon baay'ee muudii ajaa'ibaa irra qabachaa jirti. Na wajji walloluu feetee jirti. Ani maaliif micoo tana fidee dhufees isillee yaameetiin jira. Taxumuraati annicho wajjin dhugaa rabbi dubbachuudhaaf isii yaameetiin jira bakka kanatti ani micoo tana wajjin dhimma biraalee takka qabu dhugaa rabbi dubbachuudhaaf ani annicho baay'een jaaladha. Garuu dubbii Suuziitii fi dubbii nama biraa dhageesse ana wajji qalladaa jirti jechuudha Suuziin. Suuziinis kaleessa na wajji wallolte jechuudha. Ammoo deebitee namni akkasuma dhodhootu san isin maal akka jiru dubbatti isinuu tilmaamuu dandeessan jechuudha. Viidiyoon naafi Suuziin wallollee bakka harkaan cufaa micoon deemtee akkasitti qote viidiyoo gartee jirtaami harkaan deemtee jechuudha Suuziin. Gartanii jirtan isinuu. Kana keessa garuu ilaalcha maal akka jiru hin beekan. Yaadee Suuziitis hin beeknaan. Walumaa galatti ani dhugaa dubbachuudhaaf hannichoon dubbii Suuzii fuutee anatti foggoru yookaan anatti muudii qabachuu yookaan anaan waa jajjachuu jaalateenya balleessuudhaaf yoo adeemtu taate dhaamsa isii dhaamuufiin bakka tanatti argame. Dhufu jirti isinis. Hannichoon yaameetiin jira sitti. Okay? Kanaafuu kunoo micoo obboleettii tana kunoo dubbachuu dandeessetti. Dhimma biraa akka walitti hin qabne. Dhimma biraa hin qabnu. Anaaf inni obboleeyyanii dhimma biraa irraa hin qabnu. Bakka alaqa naafisiin dhimma biraa. Kanaafuu gisee isiin dhuftee isiin dubbisaa. Waa'ee. Bakka atillee ifisa sodaatiin. Michoon achi booda ifisa sodaachuu eegaltee. Nagifatu. Shakkii wal. Firiidama ati dubbadhu dhugaa dubbachuudhaaf waan annichoo sodaatuuf hin qabdu isinis. Annichoo waan takka isin gootu ilma namaati. Okay? Ilma namaati waan takka isin gootu. Firiidamaan bakka dhimma biraa takka walitti hin qabnu naafeeti. Obboleeyyi rabbii خربي ولا برسي خولين بقى ولا جري وجند خنيا ولا تك بقى أول بينا نورمالي بقى إما برا تك خرج عليه برانكي يعني برانكين قانون رانين باي برانكين دبرت كذي برادو برانكي ولا قدري برانكي برانكي سجمر نابي سير رانين باني وقا الدنيا قلت برانكي ولا قدر برانكي يا جمالي كان سي وانين بيك كان برانكي ولا قدر بقى ولا ما قلتوا برانكي نابي سكو فارم باتي برانكي ندبر ندبرتي وان براون ناساني بقى دبرت جرت برانكي دبرت جرتي قرومو annichoon dhimma biraa yoo qabaatte malee sababa keetiin sababa biraankitiin naana daboo yoo barbaadde akkanumatti sababa takka dhoba farreessin jaaladhu jaalatti naagee itti aana deemtu bakka mirgasiiti. Jaalalli qalbii miti amma gisee irratti hojii naasoo akkanas hin jee. Yaa'ee. Tasgabbaa'ee. Isiidha fakkaatti tajaajila seemsanii walumaa galatti hordoftoota keenya ani dhugaa dubbachuudhaaf wallahi annichoo baay'een jaaladha baay'een kabajaa annichoodha bakka tajaajila seemsan. Anichoon dhuftee jirti. Kanaaf hordoftoota keenya dhuftee jirti anichoon kun. Annaan dhufu jirti. Dhuftee yaa. Sabaayidhaan lolli lolu. Naamusaan dubbisna naamusaan gaafanne. Lolli kakaleetu micoo jiru lolli ni gama. Maali kosa dhiitee nama dubbisinu? Ndee ishee gaafa darbe akkasii na dubbiste miti ani mooliqii kiyyaan deebifadhee jira. Si jammarsan biraanki daami dabartee jirti mi maal? Biraanki daami taa'amu. Amma michoota nama. Biraanki godhuun narratti eegaltan. Zemmee waliin godhaa sa'oo si hojii naa sa'oo. Annichoo na dhaggeeffadhu michoota maaliif fide dhufe? Anarratti eegaltan gisee biraa waliin godhani biraanki. Biraanki lakkiin aanu lameen qofarraa miti qofa biraankiin akka addunyaa guutuu namni biraanki ol qora. Laala ammoo dammoo kaameraan dura jiranii agartaa. Jammar waan biraa yoo taate malee wanni kun waan akkansi godhisaa takka. Kaameraan fuuldura annichoo na dhaggeeffadhu. Amma lolaafillee si hojii dhufnu na dhaggeeffadhu. Sabayin suutaan si hojii dubbachuu dhufe. Okay? Sababa kiyyaa maasisa ka wallagdanii si baduu ka wallagdanii si baduu na dhaggeeffadhu. Zimmeedhina naasa anaasa hadheen fixa haasa'uuf hin dhufe miti har'a farre. Asee achiisa booddee taraan anaasuuf naa jechaadha. Akka nama baratti itti haasa'uuf naa jechaadha. Ani naan dhufe miti kootu naan jette Suuzii wajjin hin dhufe akkas walitti maramaatu naan amma dhiira tokko wajjin. Piraankiidhaan sin jee piraankiidhaan amma isiin sigaa. Zimmeedha amma sila afaan irraa qabatu dhuga. Ilaal aan amma farree dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu waan tokko sitti maammati piraangii nagootiin ajennu shi. Aan amma dhiira tokko fidadheetan yakka akkas marachaa akkas godhachaa tuun jedhee maal sitti dhagaamame.
Prankiin akkasii jira. Wanni barbaachisu maali? Dhungachaa waliin machaa. Prankiin akkasii jira. Maaliif hin jirre sanirraa? Kaleessa mucayyoota akkas godhachaa turte viidiyoon dargeen jira. Suuziin maala si haa gootu? Pirankii jechuun maali? Sima aarsuuf nama san pirankii godhu jechuun maali? Aarsuudhaaf bakka waan isin waan qabne godhuudhaaf. Dammoo ammas deebii ammas sanicha ol dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu yoo pirankii nama wajjira fi akka nama wajjira fuutti pirankii dalagu na garreeti. Akka nama wajjira fuutti aalgaarratti. Prankiin akkasii isa jira akkas wal machaa wal dhungachaa tokko kana. Piraankiidhaan sin jeebi. Prankiin akkasiin jiru bakka farree ati garuu maal jedhiitan sitti maati koo jechaadha farree. Deesiin salachoo ati. Akkas ta'uu kiyyaaf siin salachoo aan saatii sanatti maaltu natti dhaga'amaa ture. Akkuma si dhageemuuf pirankii maaltu natti dhaga'amaa ture. Saazaa sana irratti maaltu natti dhaga'amaa ture farree. Aaruu qofa miti bakka wanta biraan natti ilaal waan akkasiitiin jechaan almee qollollee turre farreen meenaa deebisa. Almee qooliin wallollee turre anaafati waan sababaa durbootaatiif. Durboonni na agamsiisanii bakka deemaa jireenya kiyya keessa seentanii na agamsiisan. Bakka dubaroota maali pirankii bakka dhumte. Pirankii miti bakka pirankiin akka kanaa hin jiru farree. Silaa pirankii ta'uu baate kaameraa dakkannaa. Piraankiin akka kanaan jiru akka kana walitti amma ati eenyuoti silaafuu eenyu kun? Amma maaliif hin fidee dhufe? Michoon amma dhimma biraa akka walitti hin qabneef hin fidee dhufe. Akkasuma akkasii miti. Kootu as dhaabbaddu mee addee xiyamee kootu mee na isin jidduun dhaabbaddaani. As dhaabbaddooti. Dhaabbaddu calji dhaabbaddu kaameraa fuuldura jirraami. Ragaa takka hin barbaannu amma asirratti basabaay naafetti maal wal qaba. Wanta walitti hin qabnu obboleessa. Saabaati silaafuu eenyuati? Eenyummaa ishee eenyu mucayyoo? Ganda keenya. Ganda keetii fiddee akka barbaadde fuuldura kiyya ati koo jaarsa. Piraankiin asin jennee maal onna qabatu? Ati jaalallee kiyyaa bar jaalallee kiyya miti. Na jaallata miti sin jaalladha miti. Gaafati durba tokko fiddee as na fuulduratti ammattu maaltu natti dhaga'amame. Bakka pirankii dheettaatu walammachaa akka barbaadde taa'aa carrashaa irratti sinitti dhufnee jennaan pirankii dheettani. Hannicho maalu banne piraankiin beektooti. Ani koo sin jaalladhama miira maalii akkanatti dhaga'amuun beektooti. Miirri saddeegamu san akkas dhagayemuuf barbaadan. Natti dhaga'ama baay'ee gaddee ture barsaatii sana keessatti garuu dubbachuu hin dandeenye. Piraankiidhaan sababni isaas daftee piraankiidhaan aan jette. Sababni isaas kaameraa fuulduran ture miti. Farree miira maaliiti mucayyoo kanatti dhaga'ame ta'e yaaddoo ati. Yaaddu kana fiddee maatu fiddeeti yoo ati yaana fuulduratti piraankiidha waliin jettu. Annicho maaliif hojjennu waan sana? Ati sababni kaleessa akka kana godhachaa turte farree maali inni isaa maali inni qoyi? Amma viidiyoo agartee suuziin akkana dhootu akkatti ol kaatee qubaanee deemte. Bakka wanta hin taane goote kaate farree. Godinyaa keetaatu ani. Godinyaa kiyya garuu siin jaalladha garuu wanta hin taane goote kaa namni koo amma si koo as biratti wanta hin taane. Amma ati koo jaalallee hin taane bakka piraankiin sirraan hin baane. Piraankiin namaa laalaan jirtu akka nama sooshaal miidiyaan laallee akka nama sooshaal miidiyaan beekni maal ootisa? Pirankii dheette miti rakkoon qabu. Kun akka beekan irratti hojjetu irraa hafadhu mirga qabda. Akka fiyeetana godhanicho. Piraankiidhaan kunoo pirankii yoo waa takka jeena laata. Amma afaan qabadha. Ati eenyuun taloo? Saafaatti namti dhufte. Sirriitti shiwaayee mucayyoo kanaa naaf himi. Goorimmoo dhufteeti yoo ani laa taa'ee gadhaa taa'ee egaa sin jaalladha jechuu ishii naaf dhugaa. Akkam? Bichaa bakka piraankiidha jettanii kooni pirankii. Barri ijaan obboleessi jaalladhu ni si ilaala bara. Okay? Nama ol jaalachuuf millee ta'uuf miti. Ollaa keenya sin jee ganda keenya bakka. Ni beektaami? Stiimuutiin jiranicho. Bakka gandaan hangalu san ganda keenya ollaa keenya. Wajjin nyaanni duuniyaa warra isaanii faamilii isaanii bakka ijaan obboleettiitti jaalladhuun isii ilaalaa bakka siin galuutiin jiru. Dhimma jaalaa waa'ee jaalala. Ani immoo gatiinan si jaalladhu. Akkanni haati jennee hiyyaanni nuti gosa pirankii godhu. Gatiinan si jaalladhuuf akka namni sitti marame akka namni siin dhunganneen barbaadu bakka siifa galu. Sii galu. Naaf gala. Ati siin galu diyoomiyyuu maappee taa'ee gundumaa na aarsita bakka hangaafa naan deema na aarsa. Piraankiin wanti hojjetamuuf fayyaa rabbi xiyyaa kamiin. Piraankiin maaliif hojjetama nama aarsuufi bara. Pirankii jechuun si jamar nama aarsuufi bara. Aaruu qofa osoo hin ta'uun bakka wanta hin taane natti dhaga'ame sii galee miti as biratti. Sii galeera miti piraankiin akka kanaa immoo silumaayyuu eessa jirame nama akka barbaadan hammachaa. Jaalallee akka inni qabuun beektu ati pirankii. Hin beeka jaalallee akka isaa taatiin hin beekaa bara. Pirankii godhuudhaaf walitti haasofne malee. Bakka duuba mi'aale ni jira. Kanaafuu waa'ee ani chuuti yamman tana jaalatu. Yoo qola labdanii hin fadhu dhiifamaan gaafachuu deemas. Akka fedhe yaaduu ni dandeessa garuu dhiifama jimeete. Dhiifama bakka. Dhiifama gaafadhu bakka. Dhiifama gaafadhu. Dhiifama bakka biraan keetiin yoo sababa kiyyaan akka hojjetan baanee jechuu jirti michoon. Sababa kiyyaan akka hojjetan. Ammanis hanumaan barbaadu dhufe sifidi wanti sifideef. Anis akkuma walitti. Suuziin dhimma biraa qabdi immoo dhimma biraa qabdi Suuzaan. Sijjammar Suuziinumaa tokko iyyuu hin goone ishee naaf jetteetu miti farri. Naaf etteetiyyuu achi baatee Addis Abaadhaa baatee dhuftee na duukaa. Jaalatee isiniif Addis Ababaa kee dhufe isiniin jaaladhu waan isin jaaladhu. Namni jaallatti misheen Suuziin nu jaallatti bakka isheedhaaf dhiifama godhe bakka. Way nama nu jaallatu. Maappee taa'anaan baay'ee na jaallattu waan na jaallattu farri kiyya. Waan takka isin jaalatu jechuudha. Namni naaf si jaallatu yoon ani dhalaa biraa akka fedhe godhu jiraadhe yoo yakkaanaaf dhalaan biraa akka fedhe jiraanne fakkeenyaaf isin jegaa.
waan takka testimon qabdu akka nuti dabaanuuf farreen sin jaalatu farreen osoo si jaalate waan akkasii kamitti dhalaas biratti hammate maarree godhe nama isin biratti isanii asitee naaf himee aarii ture waan ta'eef aariin ture isaatii sanatti bakka duuba aarii san keessaa balleessuudhaaf biraan keettee masakati asaan ture waliin asaa turre achi tutti baase kanaafuu amma suuziinuma as biratti waan goone naaf jettee achi baatee dhufte miti amma suuzii hojii dubbii qabu waa suuzii dhimma suuzii as keessa akka neetu sin barbaadu suuziin dhimma biraa qabdi ergama biraa qabdi jeemi dargeffatu na jaalatam nan jaalatu isammas hin jaaladha harre jaalatteenya namatti ni waa'ee namaatti ni qaxalamti ni hidhamti ni hidhamtumi dhaggeeffadhu dubbii duwwaatiin barbaadan suuziin as keessaa waan qabdi ni qabdi suuzii waan feteeti waan suuziin jettu dhageessa sammaan dhaga'u hin dhageessuun na jaalatami eeyya bakka allaka dhumte suuzii as keessa እሺ garuu waa'ee suuzii aannan fixa rakkoon qabuutu isa feetu fiti feetu እሺ naan fixa garuu akkaatis akka kanaan ta'in bakka suuzii irratti jechaadha እሺ kana booda waa'ee suuzii ani nannaku khalees harkaan na fide suuzii bakka garuu dubartiidha jeetiin harkaan kootiin buune beeka garuu sabeeta garuu farri as biratti jechaadha dhiisiif bakka dhiisiif እሺ anaaf jedhiiti waan hunda dhiisisii galee miti suuzii waa'ee suuzii nannaku garuu anicho waan nan naafete walii gulaa wal jaalachuudha okay obboleettii isiin dhimma biraa takka walitti hin qabnu kota ni haasa'a ifama